Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustaz Kamal hebbon hin waregamne ni ajjefami ka ajjese loltota wobo ka inni walin qabsaya turetu harka isa dubatti dani harka isa laman dubatti dani haga lubbun isa keza batutti rasasa ittilakayudan ajjefami kana ugajirtu wan namotni nanno sanjiran irra adaba fadde wan jallam bra'a ka inni walin qabsaya ture warra inni nanno isatti dalate warra inni walin qabsaye warra gocha isa irra dalagan kana jibbetu ugaa kana haqa jiru gadi baase nanno nitti waregame shirka ijolle shirka yo video kana dageetani isin gaye jirate torbalna laman darban erga du'e jia darbe gaafa guyya kudha tokko keessa ka inni waregame ka inni ajjeefame guyya kudha tokko yookaan kudha lama ta'a akka dageetti gaafa guyya kudha tokkooti jedhani namoonni nanno sana jirtan torbal laman darbaniif waraanni bilxiginnaan naannoo sanii geggeessite jira yoo jiraate koomentii jara barreessa hin jiru gaafanne ummata naannoo irraallee adda baafanne waraanni homaatu naannoo sana hin jiru namni isa ajjeese namoota inni waliin qabsaa'aa ture loltoota woboo harka isaa duubatti hidhanii ammallee irra deega namoota inni waliin qabsaa'aa turetu waraanni woboodha harka isaa duubatti hidhanii rasaasni haga lubbuun isaa keessaa baatu itti lakkaa'uudhaan isa ajjeesan kana dhugaa ka bahe namoota naannoo sana turan kama waraana sana keessa jiran ka gocha isarra dalagamaaru san dubbachuuf lubbuu isaaniitiif sodaatantu dhugaa jirtu kana baase jechuudha. Ani yoo xiqqaate isaa addi 24 darbaniif hin rabu. Dhugaa kana barbaachuudhaaf wanti ani hin goone hin jiru. Hawaasa naannoo irraatis wanni gaafadhe jira. Dhugaan ani irraa adda baase waraanni homaatu naannoo sanitti akka hin geggeeffamin. Waraanni homaatu akka piipiif abaa'oo jidduutti naannoo sanitti hin geggeeffamin dhugaa bahanii jiran. Kanaaf namni isa ajjeese waraana woboodha kan inni waliin lolaa turetu itti lakkaayanii rasaasaa galubbuun isaa keessaa baatu isa ajjeesanii jechuudha. Garuu kan jedhu woboon Kamaal hebboo ajjeefte Ustaaz Kamaal qaalii namaa nama lubbuu fi saba isaatiif kenne. Nama silaa yoo ta'e illee waan fedhe dalagee jiraachuu danda'u nama dandeettii addaa qabu nama gootummaa addaa qabu kana ajjeesanii eenyu bilisoomsuuf Oromiyaa kan bilisoomsuuf Oromoo kan bilisoomsuuf maaliif akkana wal goonaa maaliif akkana walitti taphannaa Eertiraa keessan nama fixaa turanii haga biyya galanis waan godhan godhanii yakka adda addaa dalagaa turanii ammallee yakka ayoo dalagan saba kanaaf dhugama qabsaa'ani qabsoon akkanuma qabsaa'uun ofitti qabsaa'uudha dhugaan tokko kan inni wareegameef jira wanni isa xiyyeeffatanii isarra hojjataa turan jira innis maal yoo jettan dhugaa san dubbadha waa'een alaabaa ka'ee ture waa'een Jawaar Mohaammad ka'ee ture alaabaa san irratti Jawaar Mohaammad yoo qabate maal rakkoo qaba waan inni jedheef ilaalcha Jawaar Mohaammad qabda waan jedhameef ganda Jawaar Mohaammadii dhufee waan dhuftee jedhameef arsii taate waan jedhameef isa irratti xiyyeeffatanii isa ajjeesan garuu wanti kun sirriidha qabsoon akkanuma bilisa nu baastanii akkanuma nuuf qabsooftanii isin amma dhugama waraana oromooti isin dhugama oromoof qabsooftanii garuu tarabbii hojiidduu kana jirtu dhiiga namaa gadi jigsaa dhiiga nama miskiina nama waliin qabsooftu nama waliin beela bultu nama waliin karaa dheeraa hojii deemtu nama hojii qabsooftu nama hadhaa baay'ee waliin qaqqabtu nama akkanaa kana yoo ajjeefte dhugama oromoof qabsoofta rabbi si dhiisa ishi oromoon achi hafu rabbi si dhiisa nama miskiina akkanaa nama goota akkanaa nama lubbuu isaa qaalii saba isaatiif kenne kana yoo ajjeestan eenyuun bilisa baasuuf dhugaan jirtu kana. Angana olillee dubbadhu
kaisa ajjese warana wobo ka inni wolin qabsaye ki wore gamni ni ajjefame kana jala sarara beka 100% amane milkane fadde gafadde dufe dirqama tananin gabbaye dubadde video kana namni heddu akka dagaw walira dabar sa isininjeda wori youtube kana farata tan subscribe goda isininjeda.